Nuuf karaan dhugaa Qur'aanaa, akkamiin irraa fagaannaa? Akka qaamni bishaan hawwu ruuhiidhaan isa dheebonnaa, akkamittuu hin hawwine inni nuuf gala galgala. Qur'aanaa burqaan jaalala, Qur'aanaan jireenyu tola, akkamittuu hin hawwine inni nuuf gala galgala. Qur'aanaa burqaan jaalala, Qur'aanaan jireenyu tola. Nuuf karaan dhugaa Qur'aanaa, akkamiin irraa fagaannaa? Akka qaamni bishaan hawwu ruuhiidhaan isa dheebonnaa, akkamittuu hin hawwine inni nuuf gala galgala. Qur'aanaa burqaan jaalala, Qur'aanaan jireenyu tola, akkamittuu hin hawwine inni nuuf gala galgala. Qur'aanaa burqaan jaalala, Qur'aanaan jireenyu tola. Himamsiisuu dhugaa ta'uu Rabbiitu olii gabbuse, wabii imaanaa keenyaati shakkii nurraa dhaabamsiise. Qaba gaafii yeroo dheertuu thaqaalayni dadhabsiise, deebiin gaafii tanaa maali jechuun wal gaggaafachiise. Beeytonni addunyaa tanaa durii hanga arraa jidduu osoo deebii hin argatin lakkoofsiisee jaarraa hedduu. Warra qaroomaaniif yaamu dhorkee waan isin barbaaddu kamtuu gaafiisaa deebise, hanga ofiin dhumtee baddu. Tamtuu gaafiisaa deebise, hanga ofiin dhumtee baddu. Nuuf karaan dhugaa Qur'aanaa, akkamiin irraa fagaannaa? Akka qaamni bishaan hawwu ruuhiidhaan isa dheebonnaa, akkamittuu hin hawwine inni nuuf gala galgala. Qur'aanaa burqaan jaalala, Qur'aanaan jireenyu tola, akkamittuu hin hawwine inni nuuf gala galgala. Qur'aanaa burqaan jaalala, Qur'aanaan jireenyu tola. Kalaama Rabbii qulqulluun tiifachuuf turtan qophaawaa, lagattan kan isaa malee oduuwwan biraa haasawaa. Ballattee qomtii teeysanii Qur'aana keessa urgaawaa, osoo isin irraa taane jechuu arranaamu hawwaa. Bara dhaloonni dadhabee jala taa'ee eeguu gubbaa, osoon dorgomiin moohame karaa keessa galee labbaa. Dhiiroo yoominaa si ka'een fagoo san dhaquu dhaqqabaa jechuun bakka hin taane oole, nyaatu maqaa haadhaaf abbaa. Kanuma keessaa ol ka'an gootonni bahanii tabbaa, kunoo urjiiwwan mul'atan guutuuwwan bahanii tabbaa, kunoo urjiiwwan mul'atan gootoowwan bahanii tabbaa. Nuuf karaan dhugaa Qur'aanaa, akkamiin irraa fagaannaa? Akka qaamni bishaan hawwu ruuhiidhaan isa dheebonnaa, akkamittuu hin hawwine inni nuuf gala galgala. Qur'aanaa burqaan jaalala, Qur'aanaan jireenyu tola, akkamittuu hin hawwine inni nuuf gala galgala. Qur'aanaa burqaan jaalala, Qur'aanaan jireenyu tola. Barsiisaa Qur'aanaa ati faarfamaadhaaf caalamiin, qabsoon tee dura dhaabbattee dhorkite zaalimaaf zulmii. Hojii keetiif si jaallatte gad buutii malaayikaan samii, Rabbii kan keetu siif kenne kennaan kana caalu kamiin. Gaaddisaa dhaloota boruun kan dhaloonni ittiin tolu, khilaash beekumsa hidhatte. Uummatarraa hongoo loluun jireenyaatu siin bareedaan siin alaa jireenyiin toluun barsiisaa qur'aanaa jazaan firdawsiidhaan haa galuun barsiisaa qur'aanaa jazaan firdawsiidhaan haa galuun Sheekh Usmaa'il Aadam jazaan firdawsiidhaan haa galuun barsiisaa qur'aanaa jazaan firdawsiidhaan haa galuun Sheekh Usmaa'il Aadam jazaan firdawsiidhaan haa galuun nuuf karaan dhugaa qur'aanaa akkamiin irraa fagaannaa akka qaamni bishaan hawwuun ruuhiidhaan isaa dheebonnaa akkamittuu hin hawwineen inni nuuf galaa galgalaa qur'aanaa burqaan jaalalaa qur'aanaan jireenyuu tolaa akkamittuu hin hawwineen inni nuuf galaa galgalaa qur'aanaa burqaan jaalalaa qur'aanaan jireenyuu tolaa gaddisaa dhaloota irraa kan qur'aanaan yaasuu maddaa gingilchaa dhugaa fi daraan namaaf gargar baasuu addaa karaa nurra gabaabsite waan duraan nu taate yaadaa hanga dur caalii argameen guddadhu caayaa tawhidaa hanga dur caalii argameen guddadhu markazul hudaa gaddisaa dhaloota irraa kan qur'aanaan yaasuu maddaa gingilchaa dhugaa fi daraan namaaf gargar baasuu addaa karaa nurra gabaabsiteen waan duraan nu taate yaadaa hanga dur caalii argameen guddadhu caayaa tawhidaa hanga dur caalii argameen guddadhu markazul hudaa karaa nurra gabaabsiteen waan duraan nu taate yaadaa hanga dur caalii argameen guddadhu markazul hudaa hanga dur caalii argameen guddadhu markazul hudaa nuuf karaan dhugaa qur'aanaa akkamiin irraa fagaannaa akka qaamni bishaan hawwuun ruuhiidhaan isaa dheebonnaa akkamittuu hin hawwineen inni nuuf galaa galgalaa qur'aanaa burqaan jaalalaa qur'aanaan jireenyuu tolaa akkamittuu hin hawwineen inni nuuf galaa galgalaa qur'aanaa burqaan jaalalaa qur'aanaan jireenyuu tolaa nuuf karaan dhugaa qur'aanaa akkamiin irraa fagaannaa akka qaamni bishaan hawwuun ruuhiidhaan isaa dheebonnaa akkamittuu hin hawwineen inni nuuf galaa galgalaa qur'aanaa burqaan jaalalaa qur'aanaan jireenyuu tolaa akkamittuu hin hawwineen inni nuuf galaa galgalaa qur'aanaa burqaan jaalalaa qur'aanaan jireenyuu tolaa qur'aanaa burqaan jaalalaa qur'aanaan jireenyuu tolaa.